jadi batata akka hiriyaa keetii bakkee keessa deemteen hojjetiniiti ana duukaa suuqii keessa barcuma bullusaa taa'e ooliga ani kanan siin jedhu ati mee yeroo hundumaa maaliif daandii durbii barbaaddatta siinim gooftaa koo hiriyaan koo meeqa dhaqeen harka fuudhaa ijoollee gabasiif gananaa hin agarraa ijoolleen godhatiniiti anis mucaanan baachisiniiti kuno waggaa jaana fuutee akka ittiin na keessee jirta maal akka yaadde moosiin beekoo kanaan booddee inta waggaa akka ittiin jiraachuu afacha dhaggeeffadhume ilaame isa waa'ee ijoollee itti dabbartee awwaara kaastee waan hundumaa asii gamaa gamana walitti fidume suuqii tokkitti kana malee maal qabna isumayyuu maal daayikkarii taanaanoo suma jira qibaatii taanaanoo jira maal biyyuma too mucaa godhata asiin maal takkasi baqachiisu beeku moo kan biraarraa bakkeedhaa qabda ta'ee hin beeku soo daa'ippeeriidhaa fi qibaatiidhaan ijoollee guddisu miti. Maal nyaati soo jira waaqayyoof gadhanna. Inni nun dabarre hin ariifatin ati. Hin sodaatta ta'ee hin beeku egaa hin sodaatte isa akkas taanaani kanaan booddee hin jiru egaa anis ba'e narraa ba'e. Sila yu hin barbaachiftu yu narraa gadi ba'e sin calaasammoo. Asin ga'u miila koo fuudhee sin ga'u. Akkasii barri dubartii yaari'an hafeera ammoo nuti sin calaasa ga'a hin ta'u taanaan immoo ilaa basmaam jedhin ilaa foon kee qaleen ilaa zanazzanina sabatti simannisa. Anana anoo sila yu beekadheera argadheera anuma kana fannistaa sin qalee egaa dhaggeeffadhu gaa nan deema anoo isa naqa beektaa abbaa meetii bukkeen naqa inni dhufee suuqii kana walakkaatti garaagarnu haa baasu ana dadhaabadhee naga dadhaa ata dadhaabattee nan gadadha. Akka dhiiraa dhaabattee wanti hin taatu mana kanatti fiigimmoo. Waliin arginu gaa'ee wal ilaalaafne wal ilaalaafne. Deebi narraa calee silayyuu. Deebuun. As sin deebisin foon kee immoo waa demmoo sin guggubalaa. Siyaa kaasummoo qe'ee kanatti sin deebisin akka dhiiraa ta'e mana kan bulchachuu baqatta achitti si fiisisa silaa mana sanatti hin deebitummoo mana koo isa jette moo raawwadhu ta'u taanoon hin dhuftu mana sanas. Nan gubadha mana keessa na teessu dhoobdu nan gubadheen jedhe maaliyaa caaltuu wajjin garaagar na baasa akka walitti nu fajjanitti garaagar nu baasa. Maal gaafa jaallatte simmoyi olitti nu bidde malee du'een badaa na ajjeesi nan bada biyya na keessaa itti maraachaa turte akkuma har'a fiigaa dhufte gargar na baasiif yeroo sana walitti na fidii fiigaa dhufaa turte mati. Nagaan dhabe mana nagaa qabu na uwe abiddarran gadi qophanne maaloo jiraachuu koon barbaadu na hiika garaagar nu baasaan jedhe. Injibbitee maal salphaadhaam akka walitti fiduu hin cimuun gargar baasuun silammuu nama taataatti gaddeebitu kottu gargarti baasa. Ay sini hay dhaloota si'ana. Ammee kan hin jedhutu sooressaa yoomuma galtanii jiraattu siniin jedhi wanaa keenaa jimmee akka ol gubdanitti waggaa jaa erga ol fuutanii akka ol gubdanitti jiraattu. Meetiyoo gaabii konaaf hin meekottu. Amma nanarra dhufeefi dubbii cimaa waanan sinitti haase hin beekne sinitti haasa'udha. Maal maatii dhoolore? Haadha kee waamee. Haadha kee waamiti achumaan immoo dhaqee caaltuu waamee dhoonaa isaan. Utuu waamtan ta'e asaan beektu. Si qofaa keessi haasofsiisee mayoo kottu taa'e meeti. Soores nagaadhani. Nagaa haftanii? Nooraati mee. Kanuma dhawwee Meetiyoo. Dhaqii waamee caaltuu. Caaltu. Nagaa maalii qabda yuumin? Ankan hin jedhu. Nagaa si yaada uwwatu siin. Maa irratti loltanii? Nimmoo wayi maal si ilaallata ilbiis si ilaallata. Inna ta'u abbaa fagottu siin jedhan. Hin dhufe miti siluma yeroo inni achi naqeedhuun bareemmoo hin dhufe miti achi sin himate. Dhiira maali dhalee siluma iyyuu fiigaa deemtee hoo nan dhufaa idhiin neegi nan dhufaa fi ofofeen kun. Maal amma waama isaan irratti ol dhaban wallaale. Na gubdee na ajjeesu fettee yeroo jalqabaa jaalala isheen na ajjeesu fedhaa jedhee jaarsummaan erge. Amaluma keessanii minnoo. Jaarsummaan erge jaarsummaa dhaqeen ol fuudhan. Isa ol fuudhan immoo gargar na baasee ammas jaarsummaa na bira dhufe. Maali sooressaa? Isa kam dandeen isa kamni isanii? Hin taane. Hin taane. Akka uyyaanni hin taane. Wal danda'ama deemee sooressaa. Wayyaanni argachuu hin dandeenye. Araaraan na amtattaan anoo gargar na baasaa. Si baasa. Hin barbaada noo. Nagaan barbaade akka dhala namaa. Ulfaan dhabba. Namni koo yootes kai deeb darbol Isa mita. filiyyoo.
teessin salphaan. Ilaamee akka gootanii waa araara jettanii jechuudha lafa naakaa. Maal amma maal sitti balleesse? Kanaa jimmoo ilaallee akkas dalii. Gamana kottu dana guraan ergimmee. Guraan ergisan tokko. Ala bayi dhaabadhu. Hin gaafanna rakkina ishee gaafanna. Maal amma gurbaa maal sitti balleessinaan jibbite? Maal sitti balleessin jenna guyyaa tokko moo waa toshee beeka. Ergan kun ergan isaa wajjin jiraadhee waggaa jahan kana kun abiddarra naqaala nawaadhaan isin jedha. Isinittan hima. Ilkoo waan sitti maa dhugaa gaafa si jaallate jaalalli ishee abiddarra kaayina waadee. Dhugaadha laa dhugaadha. Ganama galgala mana kanaan ba'u. Isoon isaa jalqaba amma manatti qashatan akkasuma nama waan jettu. Hunduma keessani kunoo. Maal nu akkas jedheeraani? Hunduma keessani bakkeetti akkasuma nama. Yaadadhu noon ta'uu Anoon jenne silaayyuu maal jaalalli maal la waadanaan? Innoo bakkeetti. Himan fuudheen? Akkasuma yeroo mana keessaa qabbanaa malee. Amma tamame maa irratti immoo ollisi keessan ol dhabuumsi keessan maa hin dhamma maa irratti? Isinittan hima. Kunoo erga na fuudhee waggaa ja'a. Dhala godhannaani har'a kun hin jiru. Jeenyi dabalee mana keessa waa kunoo nagartu suuqii keenya keessa galata isaati wanti dhibee jira. Maal ijoollee guddisuufis taanaan daayippariin jira. Afachuun hangalmeessa. Amma rakkinni keessanii. Dhala godhachuu. Dhala godhachuu. Indide kana. Dide. Kara siriidha. Indide kunoo. Dhiira nama kana. Dhiira mine nama. Ilaaka kunoo isinuu jettanii to Dhiira mine nama galmeessina. Isinuu dhiira mine. Hirummaatu ittaan qata. Jettu moomini. Hirummaa takka. Kanuma. Maal kana malee maaltu natti badettaniiti. Waan nyaattu namni. Maal hin namne soo jira. Waan dhudu namne. Hin namne kunoo isuma dideegaa ani immoo. Isa dhugaa jettee. Dubartiin waggaa 45 booddee beektu kan. Inni seenaa amma 35 gasti qeeradhaan. Ati mamaa itti beektu. Lafa gabaatti haa ta'u deengada dubartoota. Akkuma nama barumsa. Isinillee akkasuu 80 hin dandeessu kaa maal bakkeedhaa qabatee soo beeku. Kennaa sa'aatii sadiisatti. Ati mamaa itti beektu akka nama barumsa qabooyi. Tokko waggaa 35 Dhugaa lafa gabaatti haa ta'u deengada. Lafa gabaa maali? Asaa warra gabaa fidee mana keetti naasa. Isaanii shumee koo 80 irra darbu. Kan keenya immoo beektu. Kan biraa immoo fuudhu barbaadu. Amma mee? Maal yoo nama bakkeedhaa falfalee qaba ta'uu danda'u. Akka gootu. Kanuma malee waan nyaattu namneeti. Maali soo nan hojjedhu akkuma nama tokko nan hojjedhu. Isoo ta'uu Biraa dandee binnanii nuyyuu. Dhugaadha. Malee waan biraan hin jiru badiin. Badiin hin jiru. Utuu yeroo koo darbin dhalumaan godhadhan. Hindidee hin ta'u taanaan ani immoo gadi ba'een utuu hin deemin yeroo koo kan dhala barbaadu meeqa jira. Waan adda baafadhaa? Mana hin buluu. Maali soo. Hin bulaa mana. Hin bula soo. Maal maqaadhaaf kaa maqaadhaaf. Isuma amma barreessineedha. Isuma tanqatu sana. Isuma tanqatu dha. Amma akka goonuun kana mitaan mirga laalleetu. Egaa kan jedhe hin ta'u taanaan yeroodhaan deebiin. Kan biraa immoo qabdaan bakkee meeqa. Dhala kan barbaadu meeqa jira. Dhugaadha. Dhala kan barbaadu meeqa jira. Dhala kan barbaadu meeqa jira. Jiru. Tarreessi maali? Jiru. Dhala kan barbaadu meeqa jira. Ittoo taanaan kana murteeffadha gaa. Kan godhaan kutaa. Kottu baay'ee. Sooressa. Sooressa. Kottu gaa. Kottu. Sas qofaatu barsiisa. Qofaatu. Qotas ta'a. Lafa maal ati manaa keessa taa'e. Isheen immoo waa mana godhee bi'a. Hedduu waa himaa. Hedduu waa himaa deebi'a. Turinaa. Maal gannattee immoo baate? Maal gannatti? Maaliif akkas taatu hin jedhe? Ilaamee ammee meetii maal jettee mashee natti himaa. Maali inni itti mana kee diidduun itti mana kee jettu wanta xinnoo kanaan mana kee jettaa. Maaloo dhiisaa kunoo beektu naga'uun silaa kunoo dhaabbiitti akkasumaan na fixee jira dhala malee na hambise. Maali akkan jedhe kanaaf itti mana kee hin diiginiiti nu eessan dhaqee man jirraan nuyi jirraam. Dhalai jir kana waliin gargaaru taanaan maal gargaaru maaliin bira dhaabannaa hollummaan keenya yoomifamu dhala godhachuudha kan itti barbaade. Maarisuma beektamni kunoo rakkitti. Ji'a sagalanirraa dhiisati kana dhiigee hin anjira. Nama mati. Jettanii. Wanti kun sodaatiin ati dhalai dhalaaf itti mana diigin jiraan dubbatiin immoo. Erga jettanii ani soqee baatee. Maal fidata mooyi? Afachu. Maarsiin jedhaa Maarsiin maal dhala malee mana keessan diiguu keessan irraa araaraan taa'an jedhan malee waan biraan jenne sun. Akkasuma jedhanii? Dhugaamu. Jaarsa tolchee wanti kolkoleetti iyyuuni. Waan biraas taasisee. Isinis nagaan qabdanii. Jaaltu. Mana keessanis jira mana keenyaa sun.
Waan biraa seenu. Goota kisoo. Maal ittiin deegaamman? Amma meeqa sooressa? Ati immoo mara kenni koo maa inni kan gargari ishee wajjin gargarra baasattee yaadde. Himadhu. Rakkoo olaanaa. Rakkoo dhugaadha rakkoo olaanaadha. Rakkoo olaanaa. Rakkoo hawaasa. Isheenis rakkoo olaanaa himata. Anamma ayyaantuun fa'aa wayila ollaa keenya jiru. Dhugaadha. Ijoollee sadii qabu. Ayyaantu jimbaayoo walitti siqan. Dhugaadha. Nan gaafadha yeroo hundumaa. Ijoolleen tokko daa'impirii meeqaan akka ishee ooltu. Dhiira minii. Dhiira waan rakkinaan asiniiti. Ijoolleen tokko daa'impirii meeqaan akka isheen ooltu. Kiraayin mana barumsaa birrii 2,500 gadi. Kan ijoollee tokko itti barattu. Isheen immoo maallaan jetti yeroo hundumaa galgalaa ganamaa kan isheen dabbartu ala gorannaa. Hin godhannaatti. Maal qabna? Suuqii ishee sin achi keetti ilaaltan. Malee maaltu jira? Sooressaa. Dhashifoo qabeenya barbaaddaati. Sooressa. Amma dhiirummaa kan si dhoowwate daayipperii fi kiraayi mana barumsaa. Sooressaa waasti mun jedhe ilaamee ati waan sirraa eegamu ba'i. Ijoollee waaqa guddisaa. Dhugaa. Eebba immoo siif iddilaa. Maasheen keenya erga si mana ijaarranneni. Erga si mana ijaarranne. Meetiin waan isheen nuuf deerfte. Dhugaa. Ijoolleen akka keenyatti guddachuu hin qabdu. Ergasii illee tokko dabalachuu didde malee yoo. Isinuu bartaniitu. Amma akka yeroo duriidha. Akka duree durii mini akka gootu gaa nuyi mari'annee wanni taanaati irratti haasofna sammaa irratti. Amma ati mee rakkoo qaala'insaa malee rakkoo dhiirummaa hin qabdu jechuudha. Dhashuun dadhabneeti. An namoota baay'ee jini walitti nan siqadha. Dandeessu kun. Nama baay'ee jini ol beekaa. Na beeku namni waa'ee koo. Ishee miti. Yeroon jedhu hawaasummaa nama wajjin jiraachuu. Akka gootu gurra nu ergimme anaaf ishee yeroo kenna. Bitaa mirga laalla. Bitaa mirga dubbii isaa ilaalla. Amma mee Maal godhatte? maal goonaani? Dubartii waggaa 45 ol dabarraani. 35 jedhanii jedhe maal taate taliin. Barumsarraa fagoodha. Afachatu. Dhugaadha lafa gabaatiin nagee jiraatee fayyummaa haasaa. Ila. 35 qabe. Ishi 35 qabe gaa. Amma gaasheen dhalan godhatu taanaani. 30 guuteetti. Waan akka shankoraatu ta'e godhe gatuuf. Utuu gatee gube in guba malee maal gata kun. Bakka itti gatuu fi dhala malee hambisuu fi ishee kanaafuu maal tokko dhala godhachuu qaba. Isatti murteessina. Maal kun isatti murtaa'uu qaba. Isatti murtaa'uu qaba. Ishee waan badeetiin qabdu. Inni ishee dubartoota maal yaaddu sinii? In diimaadha bakkee diimaadha itti shakkite mashiin argina. Maal dhuguma horii yoon? Maal dhuguma yoo wanti tokko ishee qabaa ishee. Beektanii miti nama warra dhiiraa. Baga deem. Akka warra kaanii miti malee. Isa baga deem. Isa baga deem. Baga deemee. Maal jechuu yaaddeeta? Maalli baga deemeen kee? Meeqa qabda taliila irra gamana kana qabxee gargachite meeqa qabda baga deemee? Maali shoo mee nama walitti raarsina. Akkasii. Nama walitti raarsina ni ololaa naafati. Angootti deemina jara waan nagaama. Baga deemee baga deemee. Akka jechuun koo. Dhugaadha yoona sagaltu bakkee jira kan kee. Maali? Dhiisatti. To, Tokko dheengada si fakkaata. Ni? Kurkuraa tokko si fakkaata. Nama torba tol fakkaata kana biyya nagaa. Baga deemee deemtanii. Dhiifama naa godhe dhiifama naa nunda gorgore olitti raarsine galanii isaan qoe afachatu isaan galanii caaltu caalee Nu walitti araarsan. Sooressa? Dura nu walitti araarsan. kotta Dura nu walitti araarsan isaan. achi mee dubbii gaadan baasineeti. Kotta ol bira taa kottaati. Atastaa. Jettanii Maal inni moo achuma taa'u. Ol bira taa ol bira taa Caaluu baasi. dhiibbaa abbaneessinee raafuu. Caaltu maali? Kottu murteessinee. Asittuu Achuma. maana bira taa'amoo asittuu Astaa. Amma dubbii keessan Xiinxallee. xiinxallee laallee. Gulaallee. Nanaasaa fachati. Haa ta'u. Facha jabbaan mana haasawa. Dubura fiigina. Haa ta'u. Murteessanii tuli akka gargar baadu. Maali? Ati dhugaa keette. Maarree no asitu Ati dhugaan dubbadhaan situ wayyuu. Ati dhugaadha. Atis dhugaa keetta. dhugaadha. Ankoo dhugaadha. Orma beekan bakkeeti. Lamaan keessan dhugaa qabdu. Ijoollee seenaa guddisuun hin cimaa. Akka itti guddifne nu beeka. Dhugaadha. Isa dhugaati. Dhala malee waggaa 30 guutuunis hin cimaa. Innis immoo hin Hin cimaa. cima. Isheen immoo waggaa 40 booddee immoo 45 booddee immoo hin badde. Isheen immoo akkati yaaddoo namin jireenya. As ilaallee achi ilaallaani Kolkollee taate malaaf. rakkatanii waguddifachuu moo rakkatanii waguddifachuu maqaa makeetti dhala waamamu qabaachuun kee qabeenyaa tokko. Maqaa jijjiirrachuu wajjin maal Maqaa jijjiirrachuu waliin caalu isheen amma isheen si caale masitti isheen si caalte isheen
Mana bushite amma si caalteetti isheenis. Dhugaa caalee maal Kana jala murii bara. Durumayyuu caaltuudha. Caaltan. Caaltuu kun caaltu. Ammoo inni amma isa dhugaati amma sirratti hin bareenu. Haasaaga. Godhadhaa dhala godhadhaa eebba. Kana ji'a salganarraa Abdiisaa fidaa. Arraa qabne. Arraa qabne. Yeroo kana qabne irratti hojjennaan jira. Irratti jechuu qabdu maaree. Sirka jira. Nagaan galaa. Nagaan galaa. Ulfaadhaa. Abdiisaa. Maqaa isaa immoo Abdiisaa inni egaa. Ulfaadhaa gaa. Yoo dubbataate yoo timii kaa yoo dubbataate. Gurbaan na gurbaan isati. Dhugaadha yoo kun dhiira dachee addama miti taliila. Gurbaan qabeenyaan qabu. Simii maayitee. Gurbaan qabeenyaan qabu malee humna qabaa. Falaxeen bulan guddifata dhalasaa. Ishee fedhee malee. Ijoolleen si anaa meeyyoon godhattu dhala. Fuutanii waggaa 7-8 teessoo. Godhadhaati maqaa jijjiiradhaa. Ambaan miidiyaa sagalee uummata Oromoodha. Sabiskiraayib godhaa. Jajjabeessaa bira dhaabadhaa. Ambaan miidiyaa sagalee uummata Oromooti hordofaa. Ambaan miidiyaa sagalee uummata Oromooti hordofaa. Ambaan miidiyaa sagalee uummata Oromooti hordofaa. Ambaan miidiyaa sagalee uummata Oromoo Ambaan miidiyaa sagalee uummata Oromooti hordofaa. Ambaan miidiyaa sagalee uummata Oromooti hordofaa. Ambaan miidiyaa sagalee uummata Oromooti hordofaa. Ambaa miidiyaa sagalee uummata Oromoo haa hordofnu haa jajjabeessinu. Miidiyaan sagalee keenya sagalee uummata Oromooti yaa hordofu. Ambaan miidiyaa sagalee qabsoo uummata Oromooti haa hordofnu haa jajjabeessinu biraa dhaabbannu. Laayik, sabskiraayib, sheer gochuun dagatinaa. Galatoomaa.